Akkam goonare? Eh? Amma amma dhufture? Ani waan bikka namni na yaamne dhufu aareetiin jira isinitti. Amma live irratti naasoo. Okay? Maaliif osoo natti hin himin deemtan? Maali maal jechuudha akkana akkana walii akkana no nama aarsa dhugaa dubbachuudha. Abbaa itti qaarame dhiisin abaarama. No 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 dhiisi. Baga nagaan dhufte waa hundaafuu bareedduu koo. Amma kootu jimaa nuu miti akka aareen irraa gara. Hin dhufuun jee na dubbisiin ati amma kee amma micoo tana waliin lolu laala amma amma dhuftee dhufu waliin lolla amma nama duratti. Dhufeen si laala abshiir si yaama ammasii bareedduu koo baga nagaan dhufte wallaahi laazim gammadeen jira dhufuu keetiif biyya jaalalaati kaa'e. Amma jimaa birri jimaa fidi kootu ayya. Gafi. Ija kiyyaa nan agartu inshaallah homaa isiitiin argaa inshaallah wa ta'ala nan agartu asii. Ati dhalattee mere. Heeluyyee bareedduu koo thank you so much Ashti. Heelu. Mengisti. Argite. Fidee dhuftama fidee dhuftam. Maal itti? Keessummaa Arafaatati. Eessa jirtan saa amma? Mana reedi jira. Eessa jirtanii eessa jirtan? Mana Ridwaan jirra. Abshiir ni dhufa inshaallah. Jaadda gaarra. Girri girri dhiisni. Girri girri hin goone bar jara keenya. Osoo natti hin himinii qubaa hin qabu live irratti isaan argee jechuudha. Sorry wallah maqrii tiyya qaalii tiyya wallah fakkuun qabdu ture wallah dhiifte. Minama akka gaaf saalii hasan taate jennee sodaanne. Akka gaafa isaanii. Wallah akka gaaf saalii hasan taati fi wannoo jennee dhiifne yaasin. Thank you galatooma. Moonet. Yaasiin galatooma hundi keessanuu. Kun moonet originaalidha moo fooljiiti? Mooni. Gaazexeessituu argite? Guyyaa hundaa si affeera si affeera odoo naan jettu dhaddacha jaalalaa irratti ani Itoophiyaa keessa fayyadamu. Maali inni affeerin ofeen inni irratti mucoota finfinnee turte kun warra si biraa dhufte. Maal jirta? Miira keessa gala bakkee atillee kan qablaa ta'e akkas. Atillee huccuu babbaafadhu akka moonet kanatti. Akka moolatti kana wacci gabbifadhu qullaa kaayatillee miira keessa galee naa feenaan jedha. Akka jedha. Moonet hudduu miira hudduu miira keessa gala. Akka moolatti. Haalan haalan. Sagaleen keessatti eegganna gaazexeessituu sagalee kana. Mucaan kun baay'ee si jaalata moonet sirratti wal lolaa turre barnaati. Galatoomiin naaf jiraadhu jedheen. Reebi aadaa. Adafaateen eessaa baatee achi? Eessaa achiin baatee? Haati baatee. Si affeera si affeera odoo ati jettu Ati affeeruu dinnaane waamne ofirra. Akkamat. Aannan dubbisa. Abshir qilleensumarra sin arguu naan jettee barnatti boontee jennaanini. Abshir jedhee dhuma dhiise. No wallahi sitti hin boonne rabbi ka beeku. Boona beekaa nasli rabbi. Hin boontu lakki. Rakkoon qabu rakkoon qabu gaafa deebite wal arginaani. Asirrattis wal argina. Affeerumo. Eessa affeera kootu naan jettee guyyaa kana waamte. Natti ni jenne ana garuu. Naqxee affeeramuu illee waan taate shaawor keessallee keessallee tiivii keessatti ilaal. Madafaara. Asumarrattis sin affeera haadha faate. Istiidiyoon sana ammaa waa. Sagantaa jaalalaa affeeri bakka. Jaalalallee hin beektu garuu ani hin barsiisa. Abshir ni affeera. Torbaan tokko booda bara affeeri amma torbaan kana hin barsiisa. Doktoriin jaalala. Doktora Miidiyaatiin barsiise siinuu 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 sinniisu asli akkuma muuxannoo ajaa'ibaa qabda jedhani mudannoo ajaa'ibaa qabda jedhani. Asuma irratti sin affeera hundaan. Asii miciyyoon shaggooyyee si waliin taphatte san gaafa san koomantii irratti namni miciyoo tana beektan naa fidaadhaa hin jenne kunoo ani egaa ilmoon tantee Si jecha goda 30 moo 30 caccabsee fidee siif kunoo. Eenyuun? Urjii moo? Maaki urjii moo? Maaki. Kunoo. Allah. Kunoo baga gammaddee. Kunoo surprise godhe ga'anii ani ilmoon jettee akka kee yaadu. Fikirii keessin du'aa jira bar guyyaa san shaggooyyee wajjin hojjennee osoo lakkoofsa irraa fudhatin adda baane. Fikirii kee maa fikirii kee kujiba asli wallahi. Ati faaxeen deebitee asli gara biyyaa. Maal tamooni? Galatooma ulfaadha. Haadhi faaxeen deebitee gara biyyaan jedhu. Haadhi faaxee xiqqoo hin bubulti jedhamu. Ayyaa ayyaa ta'u. Oo eeluuti haa galatoomii ulfaadhu. Maaki. Wayyee bareedduu. Mee as bu'u mee qoy. Mee as ba'e mee as ba'e mee natti. Girgirri dhiisi as ba'e. Akka nagaa fuudhu. Nama kana figee jaartii aslii tanaaf asliin jaalatee akka taasiste karaa wal harkaniiti gaa jaartii. Jaartii abbaa kiyyaa jedhu badamas rabbi si haa qayyachuu dhogaaraa nan gubu. Jaartii abbaa kiyyaa jechuun kunoo fidee kottu kottu asiin hin jesi mokko. Urjii gara gara shaggooyyee jira jedhu. Thank you galatooma ulfaadha. Asli. Atillee qophaa'e tolee sagantaa ilaa asuma irratti isinin affeera gastii gallee waa baay'ee haasofnaatu nama baay'ee ijoollee baay'ee sappoortii gochaa akka jirtu nan beekaa jajjabeeffamuu nama qabdudha. Dhugaa akka atiin ijoollee keenyaaf jiraatu siif hin dubbatamne namni waan hedduu sirraa bara mudannoo hedduu qabdu mudannoo gaaffii hin jedhu ka jaalalaa qofaa miti bar namni jiruuf jireenya isaa keessatti waan dabarsee anarraa namni ni barataa waan akkasitti jirraa jettanii haasa'uullee qabdanii baay'ee si kabajasiini ijoollee keenya hedduu kan akka utubaatti qabee ijoollee hedduu gorsaanis maaliinis cinaa akka dhaabattu hin beekaani jabaadhu dhugaa. Abshir abshir abshir. Mooni wala raji. Ayyee ayyee. Maaki maakiin immoo foloo kiyya deebisuu diddu. Ayyee. Kaffaluun qaba foloo naa deebisuudhaaf. Naaf godhi deebisee hin jira kunoo. Rakkoon qabu bifti kiyya ayyee. Yaa abbaa koo dubbisi kunoo gaa. An silaa beekee sumaa jeeti malee waan akkanaallee hin beeku. Dubbisi dubbisi gaa. Haa habibi. Habibi. Haa urjii. Maali yoo hin badde jechumaan. Maal ani lakkoofsa kee dhabee amma kun akkatti halkanii guyyaa irra firga gaafsaniiti. Naxalaalee maal akka wajjin laqqaynee achuma daddaabbannee bar akka nama har'a ayyaana irreechatti wal baratee Finfinneetti baadiyyaa baadiyyaarraa dhufee magaalaa tokko keessa wal dhabe. Intarneetirraan fudhattu duuba maakii. Hin saalfadha egaa akkamitti abbaan dullachi kun ilma ofiitiin jaalalaan na qabe lakkoofsa dubartii as keessa jira. Kanaaf si uummata Oromoo dirmatu nama micoo tana beektan jettee si koomatti jala waywaatu si harkeetiin laal sinqaan jeesu jee micoo fidee kana beek. Riphee naa beektee abshiir naa jettee bara dhoo akka garaan si dadhabe waltan shak. Abshiir siin jelaan beekaa si sun amma Ambassaa ni qaqbannaati. Yaante ambassaa naaf qunas. Laale qindiffaa biraa dabba. Laale gosa nama 3500 kanatti waa arrabsiise. Wal barnoota gaarii baga wal bartanii. Wal barnoota gaarii dhageetti. Asli la komentii dubbifadhu la. Asli affeerii asftiitii jechaa radiidha. Shugguxii asiree bakka ofitti dhaabuudha. Addisuu ambassa. አንድ አመት ነው ሳልሰጠኝ ማለት ነው። Waggaa tokko ga'eera. Nama 3500 kanarratti nan saalfachiisin viidiyoo waraabbataara. Saale የድሮ ዘመድ የአጎቴ ልጅ ያ ረቢ kiyya daalachaan alaaf daale አለቅ viidiyoo waraabbataara nama 3500 dulaalaara Addisuu Ambassaa daalachaan leenca haarawaa naa kennuu qabaarra. Yaa Rabbi salphadhe salphadhe yaa Rabbi kiyya salphadhe. Ni salphadhe? Daalachaa biratti hin salphattu abboo. Walla. Arsiin fatta eeggata. Daalachaa biratti immoo never hin salphatu. Fuula kiyya jecha agarsiisa. Daalacha ani leenca haarawaa barbaada. Ani afaan afaata. Meen afaan afaata walitti galchuurraa adeemu bannaa taati. Bakka tokko teenne leenca haarawa. Gasti ergate leenca haarawa erguu didee bari. Naarrabsu heduu dhoon. Na አዲሱን lion ፈልጋለሁ። እኔ አዲሱን lion ፈልጋለሁ። ና ግባ። አዲሱ ና ዳሌ ergeera. ዳሌ ergeera ና ግባ ና ግባ። ማናታችሁ mucaa Joorjii kana koo ዳሌ ግባ. Wottee tamaliseera ergeera. Connection kee dadhabaa daalee kiyya bannaa. Dhugaan si jaal. Maali? Asli waa dhagaye waa siima. Haadha faate argite? Waa siima dhagaye dhagaye jechuun dhagaye. Wannoolee Goojjaamee buna guuruuf lagga galtee hafte naataachoo libdaa. Ila dhagaye dhiifama gaafadhu naan jette dhiifa maal dhagaye mara koomantii na argatu. Naataachoo libdaa mana kiyya banee dhukkees dhiira dhiira hin qabne jettan nama nama arrabsu fidaa naataachuun badaallu. No, fuula kennaa rabbi waaqni nama arrabsu Amaara. Amaara. Namni isaanii gaafa nama arrabsu Amaara. Eenyu seeras? Dhagaye gaafa Baqqalee Garbaa qabatan jiiji kiyya ol seensan Jawaarin dhogganii isaan Oromo. Tanniin uummata salphattuu. Eenyu si arrabse daalacha? Addaamte. Naataachoon lebdaa maakiin hin turte. Mana harootti dhufanii koomantiin. Koomantiin ijoollee Wallaggaa Wallaggi qarallee kabajaan beektan. Amaara haala raawwa. Dhiisi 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 daalee daalee kiyya dhiisi bakka ta'u ta'u. Isinirra deemaa bulee isinirra oolamu wantu fiddan. Abbaa feetan Bakka fidaa. taragaa Nama nama miira keessaa ba'i qoy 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 daalee. Qomaata. Saree haadha. Live nama rasisaa? Comment jettee live nama rasisaa? Jarri kun kabajaan beeku. Saree. Nama tokko tokko irra laalin daalachaa. Comment waan si arrabsu jettee moo? እናታቸውን ለብዳ koomantii isaanii hudduu isaaniitiin naqee mana Amaaraa fidee arrabsaa bula. Maal fiddan? እናታቸውን ለብዳ maal abbaa ofii fidda? Sareen. Aboo rabbi si haa qajeelchu daalee kiyya bakka chaw xiqqoo gisee qabbanoo ta'u jecha. No, ba እናታቸውን ለብዳ mana se kanneen sagalee of dadhaba እናታችሁ ልብዳ ሻርቦ በቃ በቃ ተረጋጋ። ከስሜት ውጣ በእናትህ ዳሌ ተው። አሁን አንበሳ ስጠኝ ሂድና አንበሳ ስጠኝ። Mana kee ban daalaan konkoo Amaariffaa isin arrabsaa አንበሳ ስጠኝ አሁን ሂድና። Tiraafikii አብራሂም ነው ወዲ በቃ ልጅ አረባ ቆም የሮ ተቆጥ እኔ አሁን ከአንተ አንበሳ ፈልጋለሁ። እሺ። Sareen kabajaan beekta wannoo Amaarri konkaa aadaa kabajaan beektu ilmoo saree. እኔ አንበሳ ፈልጋለሁ። አቦ በእናታችሁ ዳለቻን arrabsina rabbi jedha. Maqaa Wallaggaati maqaa ganda nama kamiitinuu ganda kamiitinuu arrabsina daalachaan dhiisa dhiisa ofirra. Hin arrabsina dhiisa miira keessan galchina dhiisa isinillee ijoollee. Maal faayidaa isin qabee mucaan kun yoo olii gad deemee nama arrabsaa oole ta'ut ta'ut dhiisa. Deemanii deemanii akka araba isaanii siree irra galchanii Dhiisa. Miira keessan galchinaa bannaatachu uffata keessan baasinaa ta'ut. Girrisaan miira keessa nama galchaa bar wallahi. Mucaa nagayaa balleessanii kun. Baala babaa jedhan waan waan badaa malee nama. Maal ta'e akka taftee jedhu kamaan poostii godhaa oolu. Ishee konkolaataa irraa. Waan inni poostii በቃ ውድ የተከበራችሁ አድማጮቻችን ለዛሬ ያዝ ነው እትጭፉ እትጭፉ ያደ ሳኒ ባዘ itti cufi. ዳረቻለን አረ ለጨኖ ከናንጀሩ Maal jettan jedhiin yaada isaa. እስነት ጭፍ ነው አም እስነት ጭፍ ነው። Miskiinan garaana nyaatanii garuu bara. እስነት ጭፍ ነው። Osoo alfaanii. Mee yeroo takkitti Joorjii kana fooloo godhaanii hundi keessanuu iyyuu. Noo jira jira yaa. Si jaalata bara uummanni jedhaniidha. Joorjii Ma osoo anama bara araba qoy akka isaan deeman araba fi taaptaap godhanii yaa. Namichi kanallee fooloo walii qabdan. Kanuma. Isaanaan jettee san mana goote hadaraa. Rabbi jedhee dhiisi mee sagaleen kun rabbi mana jedhe. Namni maan nagaa tokko jiru kanama baay'ee. Namooti. Ta Suudaanii dhagaatti baachiftee fuutee ta'u takka. Maay. Namni walitti fooloo hin qabne hin jiru argite. Isillee bar firendi kana argite. Qaadi eenyu qaadi moo maal jedhan hin galtu ati galti kiyya hin galtu. Ati sila soddaa kabajjuu qabdaa iyyuu bar. Lakkoofsa tokko hin barreeffatin qaadi qaadi moo qaadi maqaan isaa hin galtu. Hin jaaladhu nama keessan na jibbu hin jaaladhu. As gabaam inni hin galtu kaa as gabaam. Maashaallah. Yoom qammasteeyyuu maashaallah. Nama afaanirraan kolfaa keessatti xilaachaa nigigirii agarsiifatu galti kiyya seenu abadan hin barreeffatin. Ani bataam itti namni gisi malee ani baay'ee qaruu. Yadda gaaf saba mucaa hojjette yaadadhe. Asli ko yoomuma mana fudhatta yoomuma mana fudhattaan. Fikirii keessa jira maal? Yoomuma mana fudhatta. Haadha faaxii irraa siqee ani aaree bakka haa. Duraan eessa reette? Yaa giseensi bira kaasaru. Amma amma qinaatiin na qabe ishee haadha faaxee akkana garaan kiyya haa gubatu. Kottu na fudhadhu asli har'uma kottu na fudhu. Oh my God. Bilbilli na harkaa cabee bara. Wayyoo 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 wayyoo. Asli kottu na fudhadhu ani aaree dhugaa. Maal gore yoo yuuroo fi wanni biroo jiraate yoo dhiirri nama qaqqabu harma nama qaqqabu hin jiraate. Shamarri biyyoota sadii yeroo kamuu Kaayirootti dubrummaa qabdi. Kaayiroo keessatti jechuudha. Awustiraaliyaa, Kanaadaa, Ameerikaa shamarran biyyoota kana sadiinii yoo nama guddaa waggaa 80 illee taate hina kunoo giftii kennuu eegalan akkas jenna.